Dhadhaa jedhaama. Guys, kootu wanta kana. Waraana maaltu si baasa? Maalinni? Akka nama lama ta'u. Akka maal ta'u? Yaani injiraami inninis gamanaanis gamanaas. Wayyaa Rabbii! Fatii caziraami amma rakkoo. Ee, amma sila fatii dhiise toorchi. Girgirri fatiin kun girgir nu godhe, wallaahi billaahi. Amma fatiif hin jiraan nuti akkana gootee gizeestuu itti akkana ta'ami. Mee eessatu itti ati? Obsi qaba. Akkanaami. Ee, maarri akkasi kaa akkasi. Akkasii miti, nu bal'isu jira. Ishii. Ati maal feeta? Ati maal feeta? Qoy, ati mul'adhu. Naa amma akkanaami. Yoo akkana goote Haa. akka Oromoo guys, serious, wallahi dadhabee jira, qashaa seerraa. Wallaahi Oromoon tun dura ajandaa feeti. Itillee qabdee ajandaa nuti bidda. Hin dide laa ichi gisee wanta godhe hin dide. Qoy, mee. Laa. Expand one spot first. Sab maskilstaan beena maarra beena nuti. Guys, nun balleessin ba'aa. Isa fatii as galchaa, qoy, fatii as galchaa. Karam galchite. Gara natti galchaa fatii, qoy. Karam. Fatii dhuftee asiin haa bu'u. Eessaan ba'a? Hoostii. Oromoo nama 1000 nu jalatti taate akkami jiraanne addeen. Nullee galcha. Guys, Qoy, fatii asaa taa'u kuuwwan asiin galfadhu wallaahi. Hin jiru kanaaf fatii bichiin firii taanee haasa'uu fi. Ati nama kaawwan galchuu feetu? Eeyyeen. Haaya. Tana feeta. Sanii miti Oromoo. Barnoota ni qabdi, maa wallaalteenna? Ati hin qabdu, ati hin qabdu barnoota. Akkami barnoota bakka itti baratan hin beekan. Oromiyaa guys koo. Yaami ambulaansii biraa yaa. Wallahi jiru, wallahi ni aara, wallahi ni aara. Ani yoo kolfe qasama billee waan tokko Ishiin jechuun kolfee beeku. kolfee. Saalaan ta'e bale saaya. Good. Maal obboleessaa 150 taraa 500 naa yaam tareera deddeebite. Walaa qaba inni. Ah, Sirreessi Fati. gasti. Fati yaani. Mute goon akka nu dhageenye. Mute Mute godhin. godhin. Akka nu Hin godhin. Dhiisaa Hin godhin. ati bu'aatu Oromooni. Dura Nuti hanga keenyatti beektaa na beektaa waan antees. Oromoon danda'aadha. Ani baddantaa Oromoo ta'an akka malee eeggadha ofirraa. Araboo. Sila isaan kunuun beekanii. Yaami kai tokko. Ani maas maal Biyya tokko yaami. Eh? Tokkicha yaami achi. Ati akkamitti hanga irraa waggaa moluu fayyadamtee gastii wallaalte banuu sirreessu. Achi, ni dhaabbadhu. Isaa miti, isaa miti. Achi tokko. Isaa miti. Ati achi yaada. Walaa kamini. Ati Oromoo kolfa jirtu. So Oromoo. Guys, mana kanallee footoo godhaa. Eh? Sirreessi gastii sirreessi. Warra as jala jirtan kun mee mana lubbiyyee ka dalagaati follow godhaa hundi keessan. Namni kumaaf Achi duuba karachi duuba. mana dalagaati. Jajjabeessaani bakka dalagaa isiiti. Online shoppii jecha directii asirraa waan barbaaddan argattan. Miyyoo sirreessi walaa qaba innu. Miyyoonaan jeenfati yaa. Lubbuyyee Lubbuun tiyaa baatu araafaan naan jeen. Arafaat Toofiq sirreessi. Ishee fatii. Ishee fatii. Wallahi gisee kanaan jettu hedduu naaf natti ta'u. Muti gisee. Hin goone wallaahi. Hai. Sit ani kalee malee dhingada dhufe kana uummata safara galaafatamaa sii ka waggaa asirra taa'an mana shaqalne ani. Ichi deebisan. Kanaaf ani kolfanii as. Guys, Oromoo. Oromoo dirmada. Kamit jiraan? Guys, kotaan. Tolchi ni beektaa mamme. Eh? Wallahi jee. Sirreessisee? Bakka akkasumatti taa'i, bakka anillee akkanumatti taa'a. Hin fadhoon hin guddisu, hin xiqqeessa. Ee, hin xiqqeessin. Ma, wallahi qaamni kiyya guutinaan na mul'atu. Maa shari'aa qabatteessa? Eh, wanta. Bakka akkana qabbanifati, guys. Laa booya, akkanan namatti hin tolu. Lubbuyyeen maalati barnoota qabdaa meen? Akkamitti? Eh, wanta fati. Fide wallahi guys, ishi barnootaa fi miti bar. Silkii kanaa waliin akkas hin goone na fakkaate. Leemaa qara godhaa hin jiru. Mariyaam akkas gootee taa'aa hin jirtu yeroo bakka dalagaa. Akkasitti dha, fakkeenyaaf amma ana guddisee ati akkasitti tarree akkasitti sarfiitti ta'a malee. Achi anaa fi diqishe karaa takka takkaan hin ta'u sii galee. Salfiitti wayi raashina wayii nuu kennu edda salfiitti ka ta'aniif seeraan qajeelchinu ta'e. Kana Hin jiraame. Wanta gizee siin jedhu raashina osoo hin tahin. Moderate naa kennuu beektaa reeshiin sirreessaan. Moderate naa kennuu beektaa? Maal naa kan nu beektaa? Moderate naa kennuu beektaa? Moderate maal obboleessa? Maal haasa'u? Ee Oromoo rakkanne jetteetu. Amma akka goote godhi qajeelchi gadi. Ganna qajeelchi ofillee qajeelchi. Fatii. Fatii Mahammad. Salaam alaikum. Waalaikum salaam. 150 na yaamin irra deebite. Dhiisa kanumatti. Amma asiin kabiraa ganna dabale amma. Akkasii ganna dabale amma tokkocha. Wiin kamaaliiti kana oofti saalfataa jirti. Yookaan immoo mucaa irratti ergii jagnaati. Kami jiraannu wallahi laazim Ati rakkanne. Moderator naa kennuu beektaa? Akkami namaa kana natti himisiifin kanna. Setting achiin seeni mee. Setting beektaa? Miti. Beektaa Wayi jedhanillee. Setting waa bareeda bareeda. Setting fi meeting beektu lubbuyyeen. Akkam si goona ree ati ka beektu waan biraati. Wanta Oromoo moderator akkami namaa kanan. Oromoo tam yaamta yoo sitti manuu achiin eessaa banaartaa mititi. Ati ka gabbal isan kana akkamii wallaaltati? Gubbaarra jira bar setting jettee yoo gadhuutu laalu biyye gubbaarra akkana sii baasa. Ka nama afurii, nama saddeetii, nama lamaa, nama jahaa jedhu jira gubbaarra. Isa keessa ka nama lamaa tuqi. Banaan nabbuuta. Oo ishee akka gameitti si ergaa kottu game. An fe'an hin bahin as keessaa baatee wal lollaa. Akkasii sitti erga wallahi akka normal taayitii na jalaa qabi invite na godhi. Hin beeku.